أفان رومو إسيتي بي دبيني يا سلا والله سنرى انت مرة نصري مالت تشوفن كيف أبو مواد ما يقول لك كيف ما نمنو جنودي أستاذ وني خناس كمال كمال أبو مواز خلاص ستوب أبو مواز نو انا بس انا ما ولدت نراس مؤمنة مت اسلام خديني انا كان ركنا مال كبا غابا دام درا قيامة ولتنا رارم منو قيامة أبو مواز قيامة ولتنا رارم وفينا قبضتو مالك جارتي سرافو أبو مواز خطيتي بيجي شادي سير ابا انا ما كان والله اسنت قوسد والله قوسد يا شيخ قوتي قال ابو يحيى نما كان قبا والله تالله والله تالله نمي نبوس أنا حركات ما تجيب وين ستين أبو سنجوان أمريكا جرو زيدو أتحملنا تكبتوني لينكا سرنا لينكا بقديبوين هذا قولي بوا دين جاتي بيراتا إن عربسي أكبيتو فيديو كنا بيرجرا ميكويكا جارا ندبي ما ده كتاب وقف ما أولو تدبي وقتا سورة كان كذا رجال شراكو فنا كنا شراكو فنا كنا السلام عليكم أما تبرا ديفتني ديفا مني غافة موين غافة تودا برا ما وني استاو جروف ديفا ما شرانا كنا إيفا ما يوغا فتو بيت نجيز ودا نبيل نجيز ودا غافة تبغى فتو ورنينجي مربادا وفيك يا وان دبتو دبدا شرانا كنا سبو أوب سام كرم سودان دادي وانسر رامن شرانا كنا انتو بدا شرانا كنا انتو بدا نصري mana organi ka nasri mana organi nasri tera muktada namne kalge wali tasudin taw nam wali ararsina jenne wali ararsina jenne astaajira jeda nagaya jera me ko ya jera namne jera dubbata irtasun nam wali ararsina jenne sagale jenne la gefamti wanda gefam ifa ma gafatu jenne taajir rami namni kabajane ndo taimi isa eggate ha hasau taimi isatin ala kamban amman wa wayas kaysa argajirat waaway askeessa waan argaa jiru kana immoo waaway askeessa argaa jiru kana dhiifnee ijaan walloluu dhiifnee gurraan walloluu dhiifnee harkaan walloluu dhiifnee afaaniin walloluu dhiifnee dubbii yoo ta'e mee qoya haroo qoy kamaalilleeni dhiifama yoo gaafate jechi ana ahmadii nasrii jenneen hin gaafadhullee yoo jedhe hinga dubbii walit dheeressuun mataa wal dhukkubsuuf wal xiqqeessuu ta'aa jira waan natti mul'ate irraa kanaafi dubbii kamaalii dhageeffadha waan kamaal jedhu gorsa yoo tahe kamaan namarraa fudhataan jiru namni isaaf waa jedhaa jira inni immoo gartee gas immoo hin lolaa jira nasihaan kamaaliif godhamaa jiru ka ebaluu hin fudhadhaa akkasii miti kamuu kiyya Abu Mu'aaz illee kasit dhufeef jaalala keetiifi namni hunduu nabiillee wani dhufeef jaalala keetiifi namni jaalala keetiif hasta warri haasoftanillee laagaa olii keessaa naasayna dhugaa dubbatu karaa qulqulluun nu haasaa karaa qulqulluudhaan haasofne walii nama fixuu dandeenya malee kanaafi walirratti haroolleen amma dhufe mee Abu Sabrabbiin wal jalaa dubbatu lakkii Naasir waa takka illee as keessa hin jiru namni wanni as keessa waan takka illee hin jiru dubbiin dhumatte carraa isa Kamaali Sheek Kamaali Qannaa fi Sheek Kamalaa Gooloo Buubakka jechuun dubbii keessatti wanti afaan deebi'uun gaarii miti. Wanti afaan deebi'amu hin jiru mee yeroo tokko carraa naa kenna laal jalqaba irratti namni nama araarsuuf dhufe dhugaa walitti na jaran barcumaarraa walii kaan malee dhugaarraa walii kaan namni nama araarsuuf dhufe nuti kamaaliinu namaan waliin arrabsiini aartistii Oromoo arrabsuun kee galata jennee dogongora jennee itti himuuf akka dhiirrillee dhiirsa qabdi jedhan akka namni walirra jirutti walitti himuuf as dhufne malee kamaaliin kadhaa dhufne nuti tokkoffaa lammaffaa warri kabajaa walii qabnu rakkoo kana furuu dandeettan osoo jennu rakkoo biraa rakkoo irraan dabaluuf yoo kadeemtan taate itis gilichee wallahi hin fokkisa sababni illee rakkoo furuu danda'uudha qabdan malee rakkoo biraa uumuun kamaaliin arrabsuuf kamaaliin wal arrabsuun hiikaa takka illee qabu maqaalee namaan qabu mataa nama cabsa malee jecha sharafa namaa gadi isa uummata Oromoo afooti kanaaf faayidaa takka hin qabu warri isa waliin inkaa salaamtaa keessa seenaa jirtan dhiisaa bakkuma kanatti dhaaba haroo daqiiqaa tokko qabdaa fayyadamii sana booda qajeela gara kamaalii dabarsinaa kamaaliin nuti kadhaa osoo hin taane itti himuu fi akka dirqamaatitti illee akka Oromoo walirra kaa'utti akka wal qabatutti itti himnee kadiirri dhiifama gaafachiisuuf hinne malee jaarsummaa dubbatuuf miti jaarsummaa tiktookii kana booda illee jahannamii naa seenu teennee dubbatuuf yeroo hin qabnu
هارو جران كي تدب دوغرا كمال دبرس خلاص نبرم فيا السلام عليكم كم يجرتن بلين كينيا زيدير تولا جلت إني سندك فتاجرة أمو إسنير اللي بيخي أسوه هنتاني أكو نما ولا لا تكتي حالي أتقبل ديما جرهون حالا بفعرار عندهم فقط يوخان بفعفان نجات نمنو لك بتشنجر مالي الربع راجع شوال فرشاتي نمني ولا ركاب تاج راي شوي وان سنتي جت يوني في نمني يقون سا والهنتاني أرارا خنرا كيساميد قدرتي مدابتو يعني ولدتي ولدت ندب أمو هنجي يعني ولدهم ولد بداتي يا ده خنا في تانورا أرارا قدا وان خنا إن اللين كمان اللين هاي جيه هندا هندا أبوم هندا يدو تنجرا تنجل وان سنتي جت كونو إنني نقدر جرا يفهم قافتهما إنني سأبليسن ساخ ولي بليسن أكاسيت ولي راح فيتان هذا بابسني because تكونو تديرت because ولد الدبير إبدو بفا دبيرتي وافق ده دبنة أكاسي وانو ديرت هيك كونو خمالي توانجو هذا بتشينو رافيت وربي سوداد أسمنو راق بابسا هاي تاتي هاروكي اشتغلتو مثل ميوتي ما قرأتو كمال كيت أسري ديكا بكدردو وامبراتي مش وامبراتي ديكا بكنا هندو دبتيرا وانت في تقول له هنجرو وانت في تقول له هنجرو أنما كم يفوك بجاك بجرو وانت في تقول له هنجرو أما متاعه هنا أجيل دايركت اللي جرا كمال دبرتنا كمال جران كيت أعوذ بالله من الشيطان الرجيم أولا نبليان كيا ركو قلتي وان قلتي نمر أنا قلت مالي سبب رب مرة تاتي فدي إكين مالي أسيت والقوم كوني تقدير ربيت أني ركو قلتي رجع كباب سيتين دبيتا تمرو بجدي مالي في نمني كوني مري وان أراك نارجع ديفي أيواني تيسي تكوكي جرو تنغاني مياو جترسين الركو بوليسا كيا فيديو إسا أرجع جنان نمني تبشرنا قدنا نتجمده lapper of kai thank you jede biratar galate fadde fudade je tumanatuhu ega ummanni kai jenan du'an ka kisa kana nama jirun kana mal tunna rabbani bil dati وفما وفبرا بنتي مالي نمني بني تقول لنجرو تفوفا ساكي سغلن كي جرا ميوتي even أنيو ميوتي جل جرا أنو أفيو ميوت قدرة سيما برا دقي فتارة ملكة نسري هنجي دي بيو إن بدلا مالي وين إن بدلا وامبراتي مثلك أرو امبراتي أنا ما ديبي وديسا كمان ما بس سنيمت يرو تكنا لقى يس أنما لما فدي قيس سينين به نعم نسمع كيف تترين بالبل تتجايا ما جرنا اتفو نبيلو سو نسري دعما إننا قام اتفو في أوكي كويس سجلين كي إنجرامي إنجرا أبوي سينكنا ساكا أي أبولي يانكي على كل حال أنا كم دبيغاني أبو سبردينة بالبلي وان كان فيتنو نانجي أي وان نانجي تفرته أم فيديو اللي أكنا قولي ما نبنا شير نرتي قولا جرين ودو ما يسأيب أمالي كيانتي كأي درسي لايفي سين اللي وان كان رالي دبتي artistii keenya jaalatamu aktivitii keenya kabajama sheekota keenya daa'ii keenya kabajama risaalaan ati naa ergite tun never gannantar mata jabinna kiyyaaf naa liqinfamuu didde deebin sii deebise eega si mufachiise dhiifama naa godhii dhagaa rabbii guddaatiin si gaafadha jedhee dubbadhe laayivii kiyya irratti illee eega mana kana eega na waamtanis akkana jedha oromoon guutuun an kadiir martuu lafaa ka'eleen tuyidhe deebii an deebise santu rabshaa fide namu akka yaadutti deebise namni si gorse fudhadhuun isin fudhatuu dandeettan anaa yoo gadi hin tarin aannan illee abbaa gadi tare liqimsa naaga taruu diddeen maaga si taruu diddeen waan biraati laakiin deebiin deebise sun nama kabajama hayyuu kana eega isin mufachiise kadiir kiyya artistii keenya kabajamoo nama guddaa keenya sitti balleesse dhiifama na tolchii jedhe ilmaan oromoo kanaaf girri uumtanii mataa raasina bumu'aaz kas gaafataa jiru an kadiir isii miti
ummanni keenya beeka kanaaf jettanii daalaana taatan. Astaghfirullah lazim. Kanaaf jecha zanniinatti baddan Oromooti yana folcha isintu na boonse itti boona na boonsu Abu Mu'aaz akkas jedheefi miti tana keessan baya isin qabaa boone galatooma maqaa rabbii guddaatiin na folchaa jira salaamu alaikum xumureen jira wanni hafee hoo jiraate na gaafadhu asli nasri. Wanti an si gaafadhu Nasri anaaf Sheek Kamaal waliin dhufanii filiisa kutaa Sheek Kamaal kiyya osoo dubbiin tun bakka tanallee hin gahin wanni kunillee abriin tunillee bakka tanan dhufin ogguma san wanni kun akka nurraa dhaamtu jee si waamne bari natti bilbilan malee awwalaan waan kee dubbataa ture Abu Sabreddin natti bilbilee dubbii tana infidha jennaan sitti kennee xayyibii jedhe sheerriyaaditti gizee isin ergattanii haasoftan achi ture sheerriyaadi haasaa kana na hadheeffatanii Kamal Abdallah dubbisura ammallee boodii ufitti deebi'anii zaalaana ta'uu mallattoo kana arge aaree laayivii seenaan mata masheekatittu dhagee amma Sheek Kamaal dhagee amma si takkaffaa dhugaa dubbachuudhaaf dhiyoo tana anaatu si dawwalee si haajamesii fi Abuyaayaa illee nama biraatiin miti illee obboleessa kan kee Abuyaayaa kana biratti illaa dhaamu goote ana akka obboleessatti dhaamsiin angabaabaa si dhaamu Abuyaayaa illee maddi nuudhaan maaliif jennaan nama kana hundinuu halaala si beekananni garuu ammoo an si dawwalee dhimma diinii irratti dhimma gartee hujjaajota irratti si waliin haasawee naafillee darramtanii si fi Abuyaayaa illeen waan gatii ati hafalaa turtu waan hin beekuufin kana si dhaamu jiraama. Dhageeffadhu. Akka namni gartee gastii banatee namni mataa gargalchee maajoo sanillee kanamaa itti dhiisee hunda dura dhufee si dawwalee ibiddu kun akka nutti hin qabanne Kamaal kiyya hootu nurraa dhaamsi jeetiin akkas hayanaan jettee dhufte ammallee dubbii amma dhaame dhiifama booda duutiin jirtu dhiifama booda dhagaa si uummanni jala jirtanillee rabbi yoo sodaattan ganaa jala deemtanii hin arrabsina niis hin xiqqeessina mataas gaggaran galchina ilma namaa ta'e kan tokko tokko illee hin jiru Kamaal amma booda ammoo guyyaa har'aa booda ammoo si kabanya si jaalanna akka ilma Oromootti akka nama Islaamatti bakka guddaa sii qabna jibba gartee dhuunfaadhaa siif hin qabnu namni kun hundi leencallummaadhaaf gartee akkanatti dubbatu jira Abuyaayaa gizee gartee ati gartee xiqqishoo waan takka gartee ati goote akka Abuyaayaa kunillee si miti rakkata obboleessa keeti hiriyaa keeti wajjin harama san keessa jirtanii wallahi anamma bakka waanin waa hedduu si wajjin haasawee beekuu fi kana si jiru kanaafuu amma booda ajandaa gama gartee keessattuu uummata waa'ee ijaatii kanaan nutti as hin deebi'ini inshaallah akkuma duraanitti gartee kaadima sanitti rabbi siif haa dhiisu umrii dheeradhu hamtuu sirraa haa qabu amma booda waan nama diiniitii wajjin waan gartee uummata gurguddaa kanaa wajjin walitti dhufu nutti hin tuqin galatoomi amma dhiifama gaafachuu hin kenniif inni biraa warri gas irra jirtanillee jara keenya waa tolchuudhuuf ni malee maguddummaan dhufu dhiifama akka jiru dhiifama jeemi dubbii takka cinaatiin fiitti dabartanii dubbatinaa kana booda Kamaalillee narra booda nutti hin deebi'in ani dhaamsinaan dhaamman dhufan Kamaalillee garaan waan takka nuun jeen warri gastii gubbaa jirtanillee hin qeeqina hin tuqina isinii waa jedha anatu isinii waa galatooma mammaaksa Oromoo tokkotu maal jettee isiniif fakkaate harkuma mana harteen alallee harii jedhan nuti martuu ilmaan Oromooti obboleeyyan kee hardha Dr. Asliin kunillee waggaa beeka Sheek Kamaalii kan haga as indas dhufe na bira jiraa fi miti Asliin namuu nan gurshu nan bulchu obbolummaa wali qabna hundaanu waggaa meeqa Kamaalii kana yoo namni arrabsu namni irraa qolataa ture awwal shee Dr. Aslii kan baay'ee irra dhaabate rabbi dhugaa nu haa dubbisu wallaahi haga ilmi namaa irra dhaabatuu fi haga namni nama irraa qolataani ture hamilee ta'aafi ture nama kana garuu bakka inni balleessee illee ima beeka bakka inni tolchee illee ima beeka osuma beeku garuu irra dhaabataanii ture hamilee ta'aafi ture eegee har'a immoo kadiiriin taanaan Asliilleen obsa dhabee gadi bahee waan jedhuun jedhee buqqaafate. Amma Abu Musaabii kana Abu Muaazii kanaan illee takkaa qaamaan illee haga nu'uu wal agarre waluun beekani garuu jibbiinsa sadarkaa kanaa wanti ga'e hin jiru. Har'a asitti osoo agarru Abu Muaazii fi Kamaaliin osoo jarri sadarkaa kana wal hadheeffatan laallee yoo biraa deemne rabbiin tokkichillee akkas nuun hin jedhu uummanni Oromollee akkas nuun hin jedhu. Kanaaf Abu Muaazii waliin Kamaal girri Ifatu waliin aba'u xumureen dhageeffadhu. La antumuree natti fakkaata qiyaamaa qaxaroo qabna kanaaf Abu Muaazii obsigaa dhiira dubbataa jiru jettee obsi Kamaal wallahi mana kiyya banee irratti maafu Abu Sabreddin hin dhiisu
Oi Zizo obsame. Kamal. dhiirti teessee narra Obboleessa kan murteessan kee dhiirti teessee sarara kallee jedhee dhaggeeffadhu waan inni siin jiru. dhiirti Irraa dhaggeeffadhu waan dura inni siin jiru Kamaali dhaggeeffadhu. ila mee yeroo takka bichaa na dhaggeeffadha. Yoo rabbii tokkichaa fi gadi qala qabrii sodaatan namni illee nutti kolfa. Uummanni Oromoo kun illee nutti kolfa. Wanti wal geettaniin takka illee hin jiru. Tama rabbii tama islaamummaa. Tu nama tokkotti dhufee qabduu fi tolchite balleessite ebalu tolchee balleessee keessa deemuun barbaada. Tama islaamummaa san afooyituu akka jechisiistan Abu Yahyaa fi Abu Sabraddiin irratti isinitti kennuu barbaada. Taani isintu waan jettan jedha. Anaga wallaalummaa kiyyatti kanuma jedha. Kaziizoo fi Kamaali ammoo Laali Naasir kiyya. Obsi. Ani nama fuuta suuraa gara galchee ammaan tana paastarii kana natti. Dhiisi Zizo kiyya dhiisi yaa boonit. Weebii Kaziizoo ta Kamaali isa Abu Mu'aaz Dr. Asli fi Kamaali Zizo tukinne dhiisi. Kaziizoo dhiisa Abu Koy Kamal kiyya koy. Amala qoosaan godinga Kamal. Ustaz Abu Mu'aaz Abu Sabraddiin Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi Waalaikum wabarakatuh. Okay. Ila waa'ee amma Nasriin jedhe sana irratti for example ani tana dura Abu Mu'aazin blookeera. Ani ummata keenya ka Arsiitiif ka Harargee kana osoo jaaladhu yoo waa balleessan akka obboleewwan kiyya osoo hin taane akka seenaa xiyyaatti itti gubadha badii isaanii hin danda'u. Obsee yoo dadhabee jechuudha itti ka'a jara keenya hamtuutti nan fudhatina. Ani guyyallee yaa rabbii kiyya Sheekh Kamaaliin kun waan birallee godhuu baate dheengadda ayyoo ta'e tabadde takka kararraa qabe ilmi isii jarman jiru ilmoon isii biyya arabaa jirtu akkasumaatti itti dubbadhaanaa jedhaa jiru gasira dhufee inni afaan naddeeffannaa waliin buune angizee suusiif yabayadhe gubata kiyya baye afoo naa illaa jedheera oyfin tarabbiiti. Kunoo Abu Musaa billee kana waggaa sadimu afur dura nagorsanii na dadhabnaan bablok namni alaab baaraniif jedhanii biloon godhee taa'anii biraa harsan kunoo isaan kana sinii galee. Ani waan jaaladhuuf nama kiyya jedhee itti danfa malee leelaa xilaachaa yennan jiru. Ana hunduu anaaf tokko isinii galee. Kanaafi ani eega inni kadiiritti balleessuu dogoggore Ustaaz King I am so sorry waa takka wanni walitti qabnu tokko hin jiru obboleessa kiyya kan gafaati I love you xiyyachi dhumate sheekota lamaa walitti araasaa xiyya jalaa buusa. Ani baay'ee jaaladha. Obsi akkasumatti laal amma maaliif beektanii araara guddaa sanillee deemuun barbaada. Dhokkeeffadha akka ijoollee kan hin goone. Haasawaa guddaalee deemnee haasawuu barbaada. Abu Mu'aazii fi Kamaal jechuun obboleeyyan iboo nama diini kalimaa laa ilaaha illaa wajji qaban. Hamturraa wal dhorkee toltu wal ajaju walitti tufan. Jibbiin dhuunfaa takka illee hin jiru. Akkasitti hubadha. Amma Abu Yahyaa fi carraa kanna Abu Yahyaan haa dubbatu. Mee ani Sheekh Kamaal waan hin dhaamu. Obboleeyyan kan kee as taa'u kun leencallummaa kan kee kabajaa kan kee jaalala kan keetii fi si qabataa jiranii waan obboleeyyan kan kee siin jaalillee nullee dhagahi waan isaan jaalillee dhagahi jettee aartee ana bunu rakkanan ta'u jettee keessaa dhutaaliin Kamaal kee dhageessee Abu Yahyaa dha carraa kannaa. Takkitti Abu Sabraddiin Abu Yahyaa ustaaz keessa ni carraa. بسم الله الرحمن الرحيم يقول الله عز وجل في آياته الكريم والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. ولو كي آيات نكوني شيخ كمالي في أبو معاذ الله إنقل جدي يادا جد لما كوني آيات خنرا وان انتلون إجسان إمو دبرا شاندفا إجسان إمو namicha isii bitatee galee irratti nattee eegasan immoo eegasan isii bilisoomsee qissaan ayata kanaa isinii gala jedhee yaada. Haqiiqatti dhugaa dubbatuudhaaf Sheekh Kamaaliif Abu Mu'aazii yeroo hunda waliin galan maal akka isaa wal jalaa balleessanillee argine kun Ameerikaa jira kun Suudii jira jechuudha. Wayiinuu waliin galan. Kanaafi Abu Mu'aaz illee nama daa'ii nama jabaa nama gartee namni marti dhageeffannu hin jaaladha. Haqiiqatti hin jaaladha. Yeroo heddummoo waa'ee Kamaalii kanarratti yeroo isaan naqqaaqanillee ani ittiin aaru. Nama waa'ee Kamaaliitiif na dubbatu ittiin aaru ani dhugaa dubbatuuf wallaahi ittiin aaru. Hadha namni na aarse garuu waa'ee Kamaalii irratti namni na dubbatee jennaan mana wayiititti oduma deemu irra dhufe Kamaaliin of jala qabatee namni nu arrabsiisu Abu Yahyaa jennaan dhaaree achiin lolee sanillee uummata sanaan dhiifama isiirra sagalee ol fuudhuuf jedhee dhiifama walii galee adda baane jechuudha. Kamaaliin
waa'ee kamaaliititti kamaal naman argamne dhugaa dubbatuudhaaf nama fayyaalessaa nama miskiinaa nama namaaf yaadu tokko ta'uu irraa beekan haqiiqatti na kabajaa hin kabaja akka kiyyatti jechuudha. Ka kanarra taree waan isaan wal godhan immoo isaan lamaan rakkoo isaan walirraa qabani gaafatu osoo hin taane guyyaa qiyaamaadhaa yoo walirraa illee waa qabaataniitiin hin jedhan guyyaa qiyaamaa wanni taruun jiru guyyaa rabbiin anaa jecha maal dhiifte rabbi jedhu san anaa jecha maal dhiifte guyyaa rabbiin gartee jedhee nama gaafatu san rabbumaaf jecha dura dursoo kamaan rabbiin si qabnee rabbiif jecha akka dhiifte tokko Abu Mu'aazillee kana san jechuu dhiifnee waan eega sanii wal miitan keessatti rabbii jecha amma kun rabbii jecha jechuu rabbii jecha walii dhiiftanii akka irra walii tartanii rabbiin dinii teessan irra isinii haa taru jedhee namni kuma jahaa kun akka du'aa'ii isinii godhu lamuu yoo wal gorsitanillee karaa keessaatiin koottaatii wal gorsaa akka amma Abu Sawraddiin jazaahullahu khayran waffaqahullah rabbiin isa haatissu karaa keessaatiin itti dhufee gorsee jedhetti anaaf inni dhiyoo hagu kadiiriin irratti wallolle dhiyoo anaaf kamaal garuu ofii namni nun gooysu anzanniitti badee bilbilallee irraa kaasuu ide kana quba qabdanii anaaf inni feenu wali araaramna feenullee wal dhifnellee rakkoon qabu kanaafi waahee eegasan immoo amma Abu Mu'aaziitii fi Kamaalii kana rabbumaan isin gaafadha yoo rabbi irra tartaniitiin kan diddan ta'e awwaan biraa waan jedhu qabu rabbii jecha akka walii dhiiftan rabbiin isin gaafadha nama carraan kennamuufi Abu Mu'aazii moo Sheekh Kamaalii dura kenna Abu Sawraddiin. Salaamu alaikum an nagaa tan bahee jira amma nakiyya bahee sheekticha baqaraa kana irra deeman dhiisu abadan. Anama kana anama sirra deeqa lafa sirra gabata. Stay with me. Anuma kana tan rongo yu jarana. Dubbadha Abu Mu'aaz keessan dubbadha. Ani lala wata kana jechuun himachuuf illee deemu waan wali matana jirtu. Biliyaanna akkuma isin jette kallattii biyya adda addaa jirra. Qilleensa waliin nufi deemalee an Kamaali jaanillee argeen beeku. Social media jalatti wal baranne isaatu na dhufee malee akkasii wal baranne malee ani salleen beeku waliin nyaanne imalan deene kutaa takka waliin dhufne bakka adda addaatti dhufne khayrirra waliin dhufne nama islaamaati oromoo jechuun waliin dhufne malee ani sallee arrabseen beeku ganaalleen arrabsu alalleen arrabsine viidiyoo innan arrabse miliyaana na bira jira ni beeka inni nu waa innaan injiin hin qabu gartee ani waa takka irraan qabu haqiqatan gaafa Sheekh Riyaadii bisinillee dhuftanillee dhiifama godhi anaan jettan badiin na ballees viidiyoo dhufaa jira dhiifamaan jedhe naa agartee ammoo gaaf tokko gad deebi'ennaan akhira walitti deebinaan jeen waan innaan jee cufa guutu gartee saniif an telefoona isaatillee hin qabu isa faa qaba malee anni hin qabu takkaatu hin dubbisne keessaanillee takkaas dubbisee jiime soo saniif an waan kanaaf natti aaraa yoo na arke ibiddi soo uwwisu na dhiwu an ebboo rabbiin tiyyaan sin qabin hanqa viidiyoo narra daleeydee na arrabsiti taganaallee na arrabsitu rabbiin tiyyaan sin qabin kamal ani gartee malallee gartee waan adda addaa ta gartee waan adda addaa ta deeme saniin rabbiin sin qabin waa hedduu daleeyd an ammallee khayriin fadha ani gartee cubbuu hojii khayriiti guyyaa qiyaamaa seeqan nun barbaadu teetillee akka tanaa kan hin barbaadu gartee faman afaa fa aslaa fa ajru Allah jaan rabbii jechaan si dhiise ammoo jibba rabbana laa taj'al fi quluubina ghillan lilladhiina amanu rabbana innaka ra'uufur rahiim jedha an sirraa yookiin si gorsa malee joollee amantii takka waliin hin qabne hin gorsa halkanii guyyaa gareen an barsiisu ala dhikri da'wati wa ta'liim achi keessa halkanii guyyaa barsiisu gartee hoottuun wajjin illee barsiisin jeetiin si dubbadheen jira waani tun sirraan toltu siin jee waa hedduu siin jen gorsa ani viidiyoo ulamaa'ii maxxansee Sheekh Riyaad viidiyoon kun hin ta'uti yaa gartee Abu Mu'aaz mee viidiyoo kana kaa inaan jee waan hadiisaa beek hadiisaan kee ummata amantii biraatti tuqaawan kana kaa inaan jee niin kaas waa hedduu dhufanii Sheekh Anwar kaa inaan jaan niin kaas ammoo yoo namni gorsa namaa hin fudhanne yeroo san rakkina fiihi wamaa fiihi fudhadhu jecha namaa eenyu waliin naalchini Kamaal sababa keetiin ummanni ganda walitti hin bu'in jeetiin gaafa kaanis si gorse arraas ati gartee waan tiyyaafite jidduu ta jirtu waan an takka walitti qabu waliin hin nyaanne jechuma kanan jaaladhu an jecha kanan fudhadhu haqni ni adda fudhatin ka ani borullee si gorsa feetu fudhadhu feetu fudhatin Kamaal ani yoo fudhatte sababan itti qaba fudhachuu baattus rabbiin an gaafatame nama dhaggeeffadhu nama dhaggeeffachuun jaan beekumsa cinaarraa jedhan is a part of the knowledge nama dhaggeeffachuu bari gurra lama rabbiin ukkanne mee nama dhaggeeffadhu hin aarin because ati waan sirraa malu hadiisaa fi quraana barsiisu niin gorsa jara kana mee dhaabbe mee usjaan deeqaa takkanaa kan ijaan please mee deeqaa takkanaa kan namni kun
أما أرارمو ديمار تكني كمان هارو أيه دي سه أكسي أنا بدي رانك عفوا أكسي نفيت أشيسوا أستاذ أبو باز فتدا يوني سينغور سه أرارمو ديمار تكني فتدا إيه أما بدي جدو تجابته سنة كم ركنا نينكا بواني سرت إفيف غرتي وان إني نانجي نينكا بوجران هنك أنا خفر سيد وان أنجي غرتي وان جولة كريستيان توجر وان شوف واحد دون أنجي سان إنجوم سان شوف هني ما دو هما شوف اللي أنتاو إرسي دبر إنجين غافس اللي شكريات غافر أبو ياهانس غافس نمجران إرسي دبر إنجين بدي ها سوينة ترى أنا سمينه أكنم الله فاخي ذن ما نريبان أبجر الله فاخي أو فخنا خنا نديبه سنيف أرل سينغورسا borru lena gorsida feetuni fudhatta feetu edidan dhiisa sittiinima is ilaa hanqan qabrii seenutti hin dhiisu feetu fudhachuun sira jirti hanqanumaan siinjaa waan sirraa malu dalagi ilaa gartee fuuldura ajandaa nuun baasin tanumaan siinjaa wassalaamu alaikum hayyee na yeroo tokko shee hamzaa nama dhufe haa dubbatanii isaanii fi carraa naa kenniif takkitti hin dubbatta rakkoo qabu kamaaliin haa dubbate kamaaliin dhiifama godhu dhiifama irra walii galatti haa dubbatanii عدد أستاذ هما كمالي إن همزة دباتو أنو عدد حواس والفد هما كمالي نمني أكن دبات لك كمال أستاذ مرة هما كي يرى دبات أديرو لا لا كلا ستدبات أبو معاذ أبو يايا ما يقول كمان مغني ناتر mana nuuqan ni beekabe isin wajji deemne hanga dandeenyutti namoonni kamara ooluma homa kamaali dubbatanii namni biraattillee yaada nu barbaachisu yaadallee siita ustaada keenya ammoo ustaada hamzaan boodarra nasihaa haa nu dhaamu abu yaayaa qofaa kannaati mana ayye abu yaayaa kennan abu yaayaa kanniif meemsa kingi kamal ati waaya abu muazi irratti waan jettu yoo qabaatte haasawa gaarii haasawa laagaa olii keessaan haasofne haasawa فاسفهوا يفسح الله لكم كربي القرآن كإنان جدي هاسوا رحمتك أبو هاسوا قرتي بريدة هاسوا كسيسني هاسوا رحمتك ما كبو هاسوا شيء كبو واي سايرتك إفهم وليقوت أنو أنجتشو وسنجتشو بربادات أني waa'ee Abu Mu'aaz irratti dubbachuu danda'u yoo bira tare irra gaariidha. Inni dubbate inni rakkoo naan qabu waan rabbiin walitti nu hadheesseef rabbiin beeka. Tiyyaafta Abu Mu'aaz tanumatti xumuramti inni naa dhiisemi ta'e isaati rabbiin qabuumi. Tiyya rabbitti qiyaama wal gaafannaa bira taruuf gaari. Salaam alaikum. Afacha walin nu dhiisa Sheekh Kamal. Koi be Abu Muaz koi. Aye. Wanni siin jenne rabbiin si qabne namni rabbi jecha irra walii tartanii jenne ka si qabne rabbii guddaadha. Namni rabbi jecha osoo cuube nu waraaname osoo cokoo nu waraaname ofii gaccabseet rabbii jecha irra walii lixa والكاذبين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين آخر آية سني أتنما تلتو دلقر أنتاتو أما اللي ربي لقسني مو أكا قرتي قسمو أتنما إذا لتي ربي دلي تيرا سيري تنتاتو ويا مجرى لين مويتي كبدا أكا نما إذا لتي ربي دلي تيرا سيري تنتاتو نمرت دلاوة أو بوليسكية وان إيجاسن إمو سجافن كان ربي سجافن وان سجافن كان رحماني سجافن كقرتي هل كان كريس كان بريتشن ومه كان سجافن أتي ربي جت أنتي سجتون حقفسي ألفات أنا في مت ناصري في مت أبو سبرت ديني في مت أصلي في مت ربي علاماتي مما ليفتجني سجافن يو ربي جت ليفتنيس يو ربي جت أنتي سجت ندعي مسيقونه سبرابنا وها اكتفي على هذا أكس أبو يحيى كمالي ما بوي همزة همزة لا دبتو أستاذ دبساني أستاذ ميدا ميكاتو سكوندي شانكو فانا كنا سكوندي شانكو همزة سينكنو كوي همزة كوي سينكنو إيش دبتو كينجي كمال كمال دبت أني نبيدي ربي جدي إرتني naannottanii tokkoffaa maqaa rabbii guddaatiin kan isin gaafadhu namni osseene marri waan kiyyarraa kan dubbanne asumatti isin haddada yoo guyyaa qiyaamatitti amanta ka gastii osseene kamaal akkas kamaalii waa akkanaa dhaam
wanni akkana jismii kiyana ho'isu hin jiru nama tokkollee eeyyen amma hamzallee nanuma raadaa waa godhu hedha abu musaabillee na raadaa waa godha nabiilillee mistara urullee nanuma raadaa waa godha rabbi isinnatti kaate rabbi isin haa qajeelchu waan hin jirre hin dubbanne mallee waan biraan hin dubbatin waan hin jirre yeroo tokko dhiifama diriitiin isinis seeneeti ilaala. Siyaamsa isinii kennine dhiifama waliin waa'ee Abu Mu'aazii qofa irratti haasawisan eega dubira kaattee ani gara kiyyaasi isin maqaa kee hin kaasu. Uwwan illee hin kaasina eega rabbii jedha isiniin jedhe hin kaasina waa'ee kamaa. Ayyee bismillah. Ani Abu Mu'aazin itti dharaaramu qiyaamaa wal gaafanna jedhee kakadhe. Soomannarra jira. Kaffaaraa soomee Abu Mu'aazin afoon alilaa jechuutu maqaa rabbii kana cabsee isin biran ta'u. Maqaa guddaa rabbii kana kabajee isinis ummata kana kabajee Abu Mu'aaz afoon alilaa rabbiif jecha waan kakuu galeef ana kaffaaraa akkatti baasuun beeka. Laakiin yoo rabbi sodaate guyyaa mara walimatu amaanaa sibira kaayaadha. Gongore. Umat akka weddoo kiyyatti gizee mara wanni kun naqusadhu waan dandayanii yoo ati bakka tokko jiraattellee gastii keellee dhufu awwaadaa si gala. Billaahi nan saalfa Abu Mu'aazii waliin dubbiftani yoo namni naan jedhu keessi kiyya na caba. Laakiin jidduuti yaftee tana waan rabbi akkana dheesseef an namatti hadhaa'een beeku namatti gadoo qabadheen beeku. Rabbiin har'aasi ooybii nu geessite keessa kennan waa tolchu uummanni kun du'aalee nu waa godhu. Atis rabbii jecha naariif ta'anii rabbi jecha si dhiise afoon alilaa. Allahu akbar. Mashallah. Allahu akbar. Amma du'aayi goonaaf. Amma du'aayi goonaaf. Abu Yahya qiyyan qabadhu. Assalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hedduu keessa rabbi haa qulqulleessu. Abu Haroo fi nabii kana. Isin rabbi jecha dhiiftani. Isin rabbi jecha dhiiftani. Isin rabbi jecha dhiiftani rabbi dilii teessa isin haa dhiisu. Isin rabbi jecha dhiiftani jedhan. والله إسر ربي جت وليد إفتري ربي دليت إسر إسني حديث ربي معسيا كيسر إسني حديث ربي وان إسر ربي دوم قرطان إسني حديث ربي وانيزو وان قد ربي دليت إسر إسني حديث ربي دليت إسر إسني حديث الرجال أنا ربي جت واديس ربي سنهاقود الرجال أنا ربي جت واديس ربي سنهاقود أما اللي إدو أبو مؤازي في أبو إدو كمال ربي جال لقدو هاقل ربي جالala guddoo haa galchu rabbiin hedduu isaanii muwaddaa bareeda haa kaayu biyya garagara jiranii osoo wal dhufanii osoo wal bira gahanii wallaahi billaahi waan amma kamaali waliin maraannu namni kun nama oromoo bu'aa qabu nama gartee oromoo qarqaaru rakkataa oromoo qarqaaru nama oromootti gartee hin dabne jennee waan nuti irraa arginu kana osoo dhufe kama nu Abu Mu'aazillee argee itti gammaduu danda'a. Nuti barana ulamaa nama hedduu waliin rakkanne dhugaa dubbatu. Wallaahi namni rakkoo nuu baaseessa. Wallaahi namni bira nuu dhaabateessa. Namni makiinaa isaatiin fuudhee bakka maktabaa, bakka garagaraa, bakka gartee eegas immoo namni gartee hajamu hunda geessaa ture isa waan argeefan. Kanaafi didii isaallee rabbi isaa haa dhiisuu, kadiirii fi hedduu isaallee rabbi haa tolchu, kadiiriin illee da'awaa ixlaaqaa akka nuu godhutti nuu hima. Da'awaa ixlaaqaa jechuun da'awaa nama adda addaa waamu osoo hin taane da'awaa gartee akkanumatti da'awaan bayaanatti gartee ajajamti jechuu da'awaan eegasan immoo yaa ayyuhannaasu jedhee rabbiin nama waamu yaa ayyuhal fulaan jedhee rabbiin aata keessatti nama tokko waamne jechuu rabbimmaan guddaanu yaa ayyuhalladhiina aamanuu ittaqullaha haqqa tuqaatihi yaa ayyuhannaasu ubuduu rabbakum alladhii khalaqakum jedhee rabbiin akkasitti nama waame jechuu maqaa nama kanaa yoo danda'e karaa keessaatiin maqaa dhahee waamuu danda'a malee da'awaa irratti masjida keessatti yaa ebalu jedhee yaa ebalee jedhee ammallee dubartii gorsee jira rasuulli alayhi salaatu wassalaam dhiirallee gorsee jira dhiirallee yaa dhiirran jedhee gorsee jira yaa dubartii jedhee gorsee jira rasuulli alayhi salaatu wassalaam majmuu'aan jechuu walitti qabee jechuu namni gartee amma booda dhuftan hundi keessanuyyuu nama tokko gadi baaftanii yooma inni rakkooyyuu hojjete adda baaftanii nama sawwaamtanii itti himuu miti yoo dandeettan karaa keessaatiin itti hima